Akkasii bas. Haaya. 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 Narraa fuudhee ooyiruu takka isaa wal badanii Haaya. akkasii godheef. As jira manni sun. Ni jira as keessa. Jibriil. Jibriil, Jibriil, Jibriil. Jibriil eenyu? Haaya. Haaya, ammaas ittala takka gabra kanaati Saafiyaa Alii jedhii. Haaya. Isiin namichi adeera isaati taateewu. Adeera jaarsasii. Jaarsasiidhaati. Yaa. Akkana nu dhibee kana jechiin irraa fudhachuu deema naa godhi jedhee. Nurraatti godhi hojii ati akkuma jeessiin jedhaniimi. Nurraatti godhi jedhee. Haaya. Kanoo katabdanii. Ammaa kaboodaa kana. Hayyee, ammaa soo. Haaya. Kan ifumateeti namni sin kadhatinoo. Atuu si aarsee kan ifumateeti ani aarii haa bahu jette himi. Fuula mucayyoo tokko gadda keenya. Haaya. Akkasumatti ooyiruu teenya waliin dhaabbachi. Haaya. Uskaboo. Haaya. Akkasitti golgolee akkasitti godhe. Tamaraachitu mootaa jeetu. Maraachitee garuu geesse taluma. Tamaraachitu dhugaa yoo himtuma si wayya. Maraachite maraachite. Asum aboo. Ammoo ija walaannee dhiruuti yaa'u. Uf uf uf, ammaa soo ammaa soo. Abidaa kun hammanumaa waliin. Haaya. Sheekha, himamteen dhuftu abbaan araddaa yoo bulchaayyuu barreessee sii kanne malee himamteen dhuftu isaa bulqabdu. Waan bulchaa biratti himte himi. Abdii Bakaroo tokkos inni kun karaa oliiti. Hojjaataatiin na bira dhufee kan gaafas isa beeku, isiidhaas hin beeku, na biraa goote eeganuma inni isa sunitti beekaniif. Maraate. Natti maraane. Akkam ta'e? Amma kan akka waan taa'u. Akkana kuma mucaa kanaa. Haanoo. Haala mataa jama ummati yoo jedhanii ilma oli. Haaya. Godhee isaas. Naaf isa hedduu. Haaya. Haaya. Akkanatti godhe. Sunoo maal gooteef? Kan daangaa na dhiibatanii. Haaya. Akkanarraa akka bilaan. Ati goota nama afaan baan jeessu duubatti goota. Ati nama siin daangeessu hundattuma goota. Akkasuma yaadanitti kaabuna dhufan. Lakkii bar teetiif hin jee. Teetiif ta'a arteetti goote mucayyoo sun. Tuluma malee jiru kabiyaa. Mucaa xiqqaa dhaluu dandeessu hiriyyaa ijoollee teeti. Sun addunyaa kana jibbiteef laala. Haya, aboo filattuu waan dhumaatiimi. Mee kana haa laallu. Wanni nutti godhu. Isin anuma dhiisa hamaan mataa. Haya. Kaniin ani takkaa isa bira dhaqee hin beekne narra kaa'e akkanaa fi kanatti itti godhee jee waaniin. Eenyutu maqaan kee? Aada Umar. Aadam Umarii. Aada Umar takkaa kaniin bira dhaqee hin beekne, gaafa tokkollee kaniin bira dhaqee hin beekne nama lama gootee ji'ee kijiba narra kaa'e. Ati godhe jeemu. Anaa isaan na bira dhufee abaluu fi abaluun naa godhii naan ji'ee ji'eeti waan na bira hin jirre narra kaa'e. Amma kitaabaa mi waan fedhetti ani akkaan Ati ni goota sila. Hin godhu. Hin godhu. Itti dhayite. Ati duruu maqaan kee katabameeti achi taa'e jara duuba taa'e. Achi deemi. Haya. Gama deemi. Lakki jaa gabbuu aduu sunitti gabbuu. Sheekha, uummanni kun dhugaan himu malee jara sunii fi isaan kun ganda ganda jii dubbiin kun akkatti ragaa walii baatu. Isaan kun ganda ganda. Jarri lamaan inni itti godhe ji'ee hime sunii fi Aadam kun akka wal diddaa qaban Sheekh Kabir Qarxaaseen kun hin beeku. Jara wal diddaa qabaniin sun hamma isaan jidduu yaa'ii dubbanne nuufi Rabbii beeku. Akkatti godhu Zuhaara jechuudha. Kuni gaa. Ganda firraa ja'a malee Ussu firraa ja'a malee ganda ganda nama isaa wal diddaa qaban sun maaliif beekee hima silaa inni? Maaliif beekee himame? Bar dubbii tana tan dhugaatii fi tan akkana. Haya, mee amma kana dabarra. Mee hayaati. Mee nam meeqa falfala koo? Mee lakkaa. Tokko isaan Jaaqob Alishooti. Eeysa inni? Gabra. Gabri guddaa. Allah. Asuma keessa jira. Ani gaamanaanii dhufe. Abrahaam eenyu jedhe? Isaaq Jaaqob. Mee Isahaaq aboo Isahaaq. Isaaq Yaaqub. Namaaf si dhufee moo isumaaf si dhufe? Isaatu mucaa Yusufa ta'uufitti naagoo isatti jechi wal jedhanii na dhufe. Ahaa. Isaan kana dhufe na gooyise. Kan nama gooyise sun asin ba'uu bara. Sunumaan Samii irra lakkaa'u. hamaanii Isahaaq Isahaaq hin jiru. Ani mana mana gooyise na dhufe sunumaan si lakkaa'u. Jamaal Isaaq maas. Jamaal isa kan haya. Inni isa dhufeeti Ah. boodaa manaa takka wal dinna jee nama na gooyise Ahmad Idrisitti Jamaal Isaaq kana dhufe. Bootaan manaa moo? Bootaan bahanuu baadiyyaa jirtan? Kan akkas jee na gooyise. Haya. Dabri maal? Lama. Hussein Ahmad Dolaal jedhama maas. Ah. Inni akka jechiya walitti qabanii. Ah. Jechitti kana ijoolleen ajjeera ta'utu na goote jeeti. Ah. Akkasiin na goote. Ijoolleen har'aama maraachi je. Akkaan fi waan kana walaalanii naa dhiisan ta'e. Yabbaleessa. Koonfataadha. Haya ammaa isaa. Ahmad Musaa Yusuf kan jedhamu. Maal siin jee inni? Obboleeyyansaa innis. Obboleeyyan naa godhi. Seedaa isin firrumaa ol bira tatteessa. Sa akkaan jee higaamo aduwwii nu barbaaddu faana gartanii kayfii nama hojii dhalattan obboleessa hojii dhalattanii falfala goosiftan. Mee qabiila kanarra maal waa jirtarree isinis? Haya ammaas. Saafii Ali kan jedhamtu. Haya. Isin akkasiin nama na goote itti aanaa bulchaa fatti. Itti aanaa bulchaa raddaa tanaa. Haya. Saafii Ali Ahmad jedhanii. Haya. Gabruma isinis. Akkam naa godhu jette. Lafa silaa ani dhaaluu qabu. Jumaatiin kiyya isa kenne. Akka sun naa dhiise jettee itti goosifta. Maraatu malee waa dhiisaa, du'u malee waa dhiisaa. Argachuuf. Haya. Jaana bulchaa kana mammaana. Sitti hin qabattuu? Haya. Nama rabbitti amanatti hin qabattu. Nama rabbi taate malee hin taatu. Sanu kobalta. Nama silaa'uu nama rabbitti amanetti hin taatu kafran malee nama hin taatu jii. Akkasuma baay'ee. Afaaniin akkaan hin jeeqne jii. Kafran malee nama hin taatu. Kafartee goote Nama ammaa. amanatti hin qabattu. Kafartiin hin godhe. Sheexaanaaf laftee na jallise. Jalladhe. Haya ammaa sawa. Kaanis Amuu Taayyeen Jamaal Umar Ali. Haya. Kuni yoo akkami goote? Jechuudha. Namaan obboleessa ol godhanii. Ani sun seenaa godheeti. Waan isaaniin deebisaa fi kanaa deebiseettu itti godhe. Jamaal Umar Ali. Harma keessa yoo jira? Haya. Kun Haaruun Maamad Guyyaati. Haaruun katabdanii? Haaruun. Haaruun Maamad Guyyaa. Haaruun sun. Fadii bakka iyyuu jala. Haaruun sun. Isa aboonurraa haasamaani. Haya. Waan akkana waraabina boyisi. Ani fana bira kutee kan armaan ofii taa'u jiru. Obboleessa kiyya inni kuni. Itti deemu jireenya. Haya. Seeraa jaatiin kan jedhamu. Haaruunoo Haaruun. Haaruun Maamad Guyyaa. Haaruun maamayyuu yaa katabdanii. Haya kanoo. Seeraa jaatiin Abdullah. Haaruun kunis obboleeyyummaan naa godhi jeeni. Seddigaataatii fi mucaa Yusufa ta'uuf. Akkasiimi mucaan isuma ta'uuf godhe. Haya ammaas. Amma humna Seeraa jaatiin Abdullah jee. Hin marin. Seeraa jaatiin Abdullah jee. Hin marin tanaas. Eenyu? Kun